الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الإسلام، obboleen kiyya kan diin obboleeyyan nu godhe, Rabbii keenyaaf galata galchina. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa irraatiin nu ga'e nu godhee, baatii bareedduu tana keessa galata galchuun nurra jira. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Obboleeyyan kiyya, duuba guyyaan irraa gaa guyyaa lammaffaati jummaa Ramadaan keessa jirurraa. Guyyaan irraa tokkichi guyyaa 70 nu hisaabama. Guyyaa 70tti. Tanaaf tun ni'imaa gurguddaadha. Rabbiin keenya guyyaa kanaan nu ga'ee, baatii tanaan nu ga'ee, guyyaa kana ammaas guyyaa kanaan nu ga'uun ni'imaa gurguddaa Rabbii keenyaaf irratti shakkaruu qabnu jechaadha. Maaliif yoo jettan, eeguma Ramadaan seenee namni hedduudha kan irraa fayyaa dhabee as dhufuu hin dandeenye. Ka du'ees tuulaa jira. Nuti warri Rabbiin fayyaa godhee alaa mana isaatti, qaama isaa keessatti, diinii duniyaa isaa keessatti bakka tana dhufuu dandeenyee, bakka tana dhaabbannee Rabbii keenyaaf hedduu deddeebinee galata galchuu qabna yaadannee jecha. Maaliif? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد". Wallaahi kadheeti Rabbiin, yoo naa galata galchitan isiniifin itti hidaa, yoo naa galchuu baattan ammoo isiniin qixaaxaa, ni'imaa tiyya isinirraa fudheetin isin qixaaxa Rabbi waan nuun jeef. Obboleen keenya, egaa ni'imaan guddaan oggu hundaa'u irra Rabbii galata galchuu qabnu ni'imatu diin, ni'imaa diini. Ni'imaan diin ni'imaa hundarra guddaadhaati. Rabbiin muslima nu godhuun waan guddaadha. Ammaas deebi'ee ummata Muhammad nu godhuun waan guddaa takka. Kanaaf gaa ogguu hundaa irraanfachuu qabnu, yaadannee Rabbii keenyaaf irratti galata galchuu qabna. Obboleen keenya, egaa akkuma waliin beeknu, baatiin kabajaa qabdu, baatiin bareedduun Rabbiin nuun eegee keessa jirru, guyyaa 10 duroorraa if duuba dabarsine. Guyyaa 10n kana keessatti dheengadda immoo ogguu lafaa foonuu akka waan baatiin tun dheertuun nu fakkaatti. Guyyaa 10 duroorraa fuudhuun kun ilaala mee, guyyaa 10n kana keessatti guyyaan kun hanguma akka sa'a takkaa fakkaata. Kanaaf yaa obboleessa kiyyaati, namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa hanga kana keessatti Rabbiin gaarii waffaqee, hamtuu irraa tiifamee, gaarii Rabbiin isaa laaffisee dalagee, hedduu Rabbii keetiif galata galchuu qabda. If duba laaltee ilaala. Salaanni guyyaa hanga kana keessa salaatte mee salaata meeqaantame tokko hogguu 70 siisaamame waa meeqa harkatta, sababa hedduun harkatta jechaadha. Kanaaf obboleen keenya, ilaala, yeroon Rabbiin keessa nu jiraachise tun waan birootiin wal adda. Wanni isii tana yeroo waan birootiin wal adda wanni godhu, ummanni ulamaa hogguu dubbatan waa sadii jala. Tokkoffaa, irra qaalii wahiiti isiin yerummaan hundinuu sun keessa. Ammaas yeroo Ramadaan tun yeroo hundarra qaaliiti. Yeroo silaa hirriba xiqqeessanii halkanii guyyaa lala sekondiin takka gaarii keessa dalaydu malee isin dabarree silaa saammachuu qabdu jechaadha. Akkasuma deebii daftee dhumti. Wanni yeroon tun waan birootii waladdaa, wanni biroo tun ni teessi. Yeroon tun ammoo hin teessu, daftee dhumti. Dheengadda hogguu lafaa foon ulaalaa irra dura guyyaa 10 11 yaana jecha. Amma dhumuma garra. Lala. Sadaffaa, yeroon ta dabarte namaan deebitu. Haareemaa dhufa malee. Amma jummaan dheengadda dabarsinee jummaa kanaan waladdaa beeka. Kunis haareya. Guyyaan cufti guyyaan Rabbiin keessa si jiraachisee aduu sii baasee. Guyyaa haariyaa yalma namaa, ani guyyaa haariyaa na keessa kaadhu sin jedha. Ana yoomun jadiid, ani guyyaa haariyaa, guyyaa kalee na sahinii na keessa waa kaadhu sin jedha dubbatee lala. Guyyaan kun cufti khazna waan keessa kaatte guyyaa boruu Rabbi sii banee onoo iqraa kitaabaka kafaa binafsika al-yawma hasiibaa guyyaa Rabbi siin jedhu guyyaa suni banattee laallachuu teessa akkaawwantii tee taarraan tana Rabbi bira kaatte lala. Tanaaf guyyaa kana hunda keessa kaachuu qabda. Salaatarraa, sadaqarraa, zikriirraa, waan hundarraa. Tanaaf gaabbaleen keenya duuba mee hanga Rabbiin keenya nu laaffise ammaas wal yaadachiisuun kun bu'aadha qabaa nama Rabbi amanee fi ammaas chaarjiidha, nyaata qalbiiti, bitaamina qalbiiti. Akkuma nyaata kaan irraan duroomnetti halkanii guyyaa isii irraas gorsa kana irraan duroomanii waan dandii qalbii namarraa oofu boharaa ilmi Rabbii boharaa shariikaa. Tanaaf ammaas waan Rabbi nu laaffise hangaagaa yeroon geessu akka namni hin muyne gudha qalbiin tun waan feetu harkatte mugaatii irraa xiqishanii waan jetti. Tanaaf gaa jajjabaachuun irra jira. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa soomana kana gaachana nuu godhe. Akkuma Rabbiin Quraana isaa keessatti dubbatee, yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaqun. Yaa ummata natti amantan, soomaniinsi isin irra waajiba godhame akkuma orma isiniin dura irratti waajiba godhame, la'allakum tattaquunaan likay tattaquuna, akka ibidda kiyya irraa tiifamtaniif jecha isin irratti waajiba godhame nuun jedha. Soommanni ibidda irraa gaachana namaa ta'a. Ibidda jahannamaa irraa lala. Ibidda hamaa Rabbiin Quraana keessan nuu dubbate sun irraa gaachana sii tahee, dallee sii tahee irraa si tiisa lala. Akkuma Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami hadiisa sahiha keessatti, asoomu junnatun, soommanni junnatun gaachana jan tokkoo keessanii waan firraan urinii lala. Gaachanni kun ni urama. Yoo ni fi urame immoo waan silaa ati irraa barbaaddu sun siin ta'u, sirraan tiisu jechuun waan sitti as deema lala. Wanni nama duraa uraa akkuma namootu beeytanii gurraa qabdan maasima Rabbiin irraa nu dhorke dalaguutu ura. Nama hamachuu, dubbiin nama jidduu deemuu, akkanatti waan adda addaa tana laala. Dubbii kaan irraa fuutee kaan geessuu, nama hamachuu kanaatu nama duraa ura jechaadha. Kanaaf obboleen keenya deebii soommanni kun ammaas gaachana ibidda duraa nama baasu lala. Deebii naggada. Akkuma Rabbiin Quraana isaa keessatti dubbatee, yaa ayyuha alladhiina aamanuu hal adullukum alaa tijaaratin tunjiikum min azaabin aliim. Yaa ummata natti amantan, mee isin qajeelchuu naggada azaaba kiyya laaleessaa duraa isin baasu irratti Rabbiin nuun jedha. Deebi'ee tu'minuuna billaahi wa rasuulii wa tujaahiduuna fi sabiilillaahi bi amwaalikum wa anfusikum dhaalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Rabbitti amantan, rasuula Rabbiitti amantan, watujaahiduuna fi sabiilillaahi bi amwaalikum wa anfusikum, lubbuu teessanii fi horii keessaniis karaa Rabbii keessatti jihaada gootan, kanaatu irra isinii caala yoo kabeeytan taatan Rabbiin nun jedha. Arra soommanni Rabbii rasuulitti amanuudha. Namni soommana lafaa fuudhe hundinuu nama Rabbii rasuulitti amanuu imaanaa keessa seena, jihaada keessa seena, sabrii keessa seena. Soommanni akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hadiisa qudsii sahiha keessatti, as-sawmu lii wa ana ajzii bihi, soommanni anaaf, anaa galata godhaaf jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yada'u shahwatahu liajlii, fadhii isaa anaa jecha dhiisa, nyaata isaa, fedhii silaa lubbuun isaa feete hunda anaa jecha dhiisee anaatu galata godhaaf jedha. Lissaa'imi farhataan yafrahuumaa, nama soommanuuf gammachuu lamaa ta'e tan isii gammaduu, gammachuun takka ogguu furu, gammachuun takka inda liqaa'i rabbihi, guyyaa Rabbi isaa qunname jalala. Arra obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, guyyaan gaa Rabbii kee qunnamuu teessu fagoo miti. Duuti nuti mara akkanatti fagoon laallu tun si bira jirti. Funyaalee isaa kophee keetii bira, funyaalee isaa kophee teetii irra si dhiyaatti ilaala. Sun waan beekama. Arra soommana kana ogguudha sirra soommantee, wallaahi guyyaa Rabbii keetii wal gartan akkaan gammaduu teessa. Guyyaadha kun hoo sawaaba dalagaa teetii jee Rabbiin sii qallu hedduu gammadde jecha. Tanaaf Rabbii keenya sodaachuu qabna. Rabbii keenya eeggachuu qabna. Soommana keenya keessatti qaama keenya hunda tiisuu qabna. Afaan keenya hamtuu dubbachuu irraa, ija teenya hamtuu laaluu irraa, gurra keenya hamtuu caqasuu irraa, harka keenya hamtuu dalaguu irraa, miila keenya gama hamtuu deemuu irraa laala. Maaliif yoon fi ati lubbuu tee jabeessitee tiisu baattee, shayxaanni karaa si harkata. Shayxaanni nama Rabbi irraa hidhame malee nama hunda irraa hin hidhamne. Ammaas gurguddaa hidhame malee xixiqqaan ni jira. Kan waa hedduu nama daleessiisu laala. Yeroo bareedduu tana keessatti immoo warra guyyaa kana guutuu haasawumaan fixuu jira laala. Haasawaan. Ni sassimmimmee hawaasawni kun laala. Takkaa'uu nama siyaasessu fa'aa hogguu harkattee biraa ka'uun feetu, guyyaa guutuu sila akkasitti taasisee haasawaa oolte illeedha. Maali wanni akkasi godhaa sun? Shayxaanaatu waan yeroo tana beekuuf jecha, shayxaanni ilaalama guddaa hidhama malee xixiqqaan sun haasawa kana si baneeti akka nama gaarii si fakkeessee haasawa kana ardaa garra teesseetuma karaa makiinaa irra teessee haasawa ol talala. Inumaani barbaaddaa'u bakka silaa haasawni jiru, kanuma silaa soommanaa kana ilaala, bakka silaa haasawni jiru dhayxee barbaaduu feeta. Nama silaa si haasaysu ka wajjiin teessanii yeroo tana dabarsitan hedduu barbaadda. Bar yeroo waa tafirraa dabarsanii, obboleessa kiyya, tawaa keessa dabarfatan malee. Tawaa keessa dabarfattu malee bar tafirraa dabarsanii miti. Har'a yoo yeroo tana keessa waa kaachuu baattee, samaaltu si beeksisati soommanaa mataanii eegaa laala. Sunii miti, guyyuma boruu kanaahu har'a beeyta malee guyyaa boruu kanaa huniin eegaa maaltu si beeksise? Bar nama hedduudhaa kaniin eega je'ee taa'u haduutitti dhufte lala. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tee tiyya, yeroo tana qaalii ija qaaliitiin laalii, ija rakishaatiin hin laalini, hirribatti hin fixini, zikriidhaan gaarii dalaguudhaan fixi, tola walitti dalaguudhaan lala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti kan nuun jedhu: wa ammaa man khaafa maqaama rabbii wa naha nafsa anil hawaa fa innal jannata hiya al ma'wa. Namichi dhaabbata Rabbi dura dhaabbachuu taa'u sodaatee, wa naha nafsa anil hawaa, lubbuu isaa akka isiin feetu irraa dhoorke, fa innal jannata hiya al ma'wa, jannanni manuma isaatii, mana biroon qabu ya Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf lubbuun teenya irraa guyyaa kana keessatti shariika shayxaanaa fi isin shariikaa akka ati guyyaa kana keessa waan kaanne si barbaaddi. Lala, raftu hirriibaan kaatu, haasoytu irraan dhaabbattu lala. Kanaaf akka kun sin barbaachisu, talisummaan akkanaa kun sin barbaachiftu, obboleessa kiyya, eessaan jira? Baatii akkam keessan jira? Guyyaa kam keessan jira jettee hunda lubbuu ta'eef hisaabuun si barbaachisa jechaadha. Kanaaf amma Quraana keessatti Rabbiin hogguu nu dubbatu lala, maali wanni nu barbaachisa? وأما من خاف مقام ربي ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وجو ربي سبحانه وتعالى لنا waa sadii nu barbaachisa. Sadeen: iimaana, taqwaa, dalagaa Rabbii jecha dalaguu, akka rasuulli dhufeenis dalaguu nu barbaachisa. Dalagaan tun beekaa firiis namaan godhattu, namaafis hin qeebalamtu yoo waa sadeen kana qabaatte malee. Rabbi amanuu, Rabbi sodaachuu, sunnaa rasuulaatiin wal gaxxamuu lala. Kanaaf soommanni keenya soomman akkasii ta'uu qabaa. Kanaaf gaabbaleen keenya duuba beekaa. Jannanni kun qulfii qaba. Akkasumatti ibiddinis qulfii qaba. Qulfii Rabbiin bantuu jannataa bantuun duraa kalimaa laa ilaaha illallaati. Kalimaa laa ilaaha illallah, kalimata taqwaa, kalimaa taqwaadhaa, kalimaa xayyibaata Rabbiin maqaa hedduu yaame tana jechaadha. Tanaaf ammas deebii qulfummaan jannataa tunuu isiin waa lama irratti bu'uureetti. Bu'uurri isii miilli isiidhaa waa lama, asaasa lama jechaadha. Araan rukni inni asaasiyyee inni. Tokkoffaan rukniidhaa maali? Ikhlaasa. Soommanni kee soommana ikhlaasa qabu ta'uu qaba. Salaanni kee ikhlaasa qabaachuu qaba. Zikriin tee ikhlaasa qabaachuu qabdi. Sadaqaan tee ikhlaasa qabaachuu qabdi dhala. Har'a ikhlaasa guudha qabaatte. Wanni hundinuu firii sii godhatti. Firiidha sii godhatti laala. Hirribni kee, deemsi kee, teessumti tee har'a ati bar bu'aa keessa sii jira laala, obboleessa kiyya laala. Amma hogguu kanatti Rabbii keetiif jettee mana Rabbii teessu kana teessumti tun bar iitikaafa sii taate hogguu ati dhiyatte. Deeminsi kee kophatti. Hirribni ati raftullee lala. Akkuma nama salaata jiruu Rabbi si hisaaba lala. Hirriiba raftu kana soomana irratti hin jabaadhaan, galgalaan dhaabbataan jabaadhaan, akkaan hin dadhabneef hin rafa jettee yeroo takka gootee fi barnaamajaan hogguu raftu hirriibni kee akkuma nama salaata jiruutti Rabbi si hisaaba jechaadha. Nyaanni kee hisaaba sii seena. Dhugaatiin tee hisaaba sii seenti. Bara naggada ajaa'ibaa keessa jirte jechuun obboleessa kiyya laala. Rukniin lammaffaa, asaasni lameen, tokkoffaan ikhlaasaa, lammaffaan mutaabaa. Nabii Rabbii sosso'a isaa keessattii fi teessuma isaa keessatti jechaa dalagaa isaa keessatti Rabbi akkam dalage, Nabiin akkam jee, Nabiin maal fajee, Nabiin jettee Nabii Rabbii alayhi salaatu wassalaamii isa jala faana dhooytee faana isaa jala deemuudhaan dalagaan tee firii sii godhatti jechaadha. Rabbiin maal jedha Qur'aana isaa keessatti? Wamaa umiruu illaa liya'budullaaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilmaan nama waan ajajamne Rabbi tokkichoomsanii gabbaruudhatti malee haala diin isaa qulqulleessoo ta'aniin jedha. Tanaaf ikhlaasni nurraa barbaachisaadha. Ikhlaasni nurraa akkaan barbaachisaadha jechaadha. Ikhlaasa jechuun bar ati lala dalagaa tee tana laaqqii irraa, shakkii shirkii irraa qulqulleessitee kan hin dalaguuf Rabbuma jettee qalbii tee keessa Rabbii kee fidattee waan dalaytu waan jettu Rabbumaaf jecha jechuu, Rabbumaaf jecha dalaguu, kannaa kannattuus Rabbumaa jecha kannachuu lala. Xiqqoo kannattuufis guddoo kannattuus Rabbumaa jecha ejjennoon tee ta'uu qabdi. Ikhlaasa kana wanni meeshaan jabduun akkaan nu barbaachiftu ikhlaasa jechaadha. Yoo ikhlaasa hin qabaatin umaa khalaas dalagaan teenya dhukkee miila aduu taati. Tanaaf jecha baachuu qabna. Soommanni nurraa duruu gabaabbachuu deema. Marxoo teenya marxifachuu nurra jira. Akkasuma deebii qulfiin jannata ammaas ta lammaffaa Rabbi sodaa. Rabbi sodaa. Rabbi sodaa jechuun bar akka nama karaa qoree qabu deemeeti. Gaaf tokko Abu Hureyraa gaafataniiti. Rabbi sodaan tun mee akkam yaa Abu Hureyraa jedhanii, radiyallahu anhu, Rabbi sarraa jaalatu. Akka jejan Abu Hureyraan, bar Rabbi sodaa jechuun akka nama karaa qoree qabu deemeeti jejalala. Namni tokko karaa qoree qabu guu deemu bakka qoreen hin jirre miila isaa lafa kaayaati, bakka qoreen jirtu miila isaa lafaa fuudhaa deema. Rabbi sodaa jechuun akkasi. Uuma hunda keessattuu ilaalammaa Rabbi sodaa nu barbaachisa. Gallakkifnee lubbuu teenya tana haadarraa hiinee akka nama du'aan teenye, akka nama gaafatamuun teenye ogguu if goggoone nama ajaa'ibsiifti jecha laala. Ati abbaa feete taatees, feetu sayyida ta'e, feetu caalaa namaa ta'e, feetu tujjaara tahii fuula Rabbii keetee dhayitee gaafachuun numan oolamne laala. Waa afur irraa Rabbiin si gaafachuun numan oolle. Guyyaa sun gaafii sun deebisaadhaaf maaliin deebisaa jettee deebisaa guyyaa sun deebiftu arra kurfeeffachuun si barbaachisa jecha laala. Tanaaf obboleeyyan kiyya, Rabbi sodaachuu qabna. Nabiin Rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaami? Ana a'rafukum billah wa ashaddukum lahu khashiya. Oguu ummata sahabaa dubbatan. An bar jedhan irra beekaa keessani jedhan Rabbi. Irra sodaataa keessani jedhan Rabbi lala. Hanqasuma takka Rabbiin darajaa isaa ol fuudhee laala rasuula keenya jaalallee godhate, habiiba godhate, khaliila godhate Rabbiin. Namni wanni guddatuun maali? Rabbi sodaa. Rabbi ofirraa eegu. Laala ogguu deemtu immoo waan takka dalaguu ogguu kaatee dhiroo waan hin dalaguu deemu tana keessa wanni Rabbiin kiyya na aaru ni jirti. Haasawaan haasawuu deemu kana keessa ta Rabbiin kiyya na mufatuuf ni jirti. Jettee laaluu qabda dura akkanuma kaatee waa dalaguu dura akkanuma kaatee waa jechuu dura laala. Rabbiin Qur'aana isaa keessatti hogguu dubbatu maas deebi'ee innamaa yakhshallaaha min ibaadiil ulamaa. Bar namni Rabbi sodaatu gabroottan isaa irraa warra isa beeku jedhe Rabbiin lala. Kanaaf Rabbii keenya baruu nu jira. Akkami Rabbiin keenya khaaliqu samaawaati wal ardiin kan samii tana uumee dachii tana bal'ise kan aduu tana nuu baasee nuu dhiisu kan ummata cinaa tokko oofee nu kan asiin eege baatii bareedduu tanaan nu eege kun eenyu? Ka akkami? Rabbii keenya beekuu qabna jecha. Namni tokko hanquma nama beeku nama kabajaa beeka. Amma sheeka tokko gandii tokko yoo kabajan isa beekanii kabajan lala. Hanquma beektu hanquma si beekan namni tokko si kabaja. Hanquma rabbii kee beektu atis rabbii kee kabaja lala. Tanaaf rabbii keenya baruu nu barbaachisa lala. Maaliif man khaafa adlaj wa man adlaj balagha al-manzil lala. Namni waan takka sodaate gizeen deema. Namni gizeen deeme bakka deemeef ni dhaqa. Lalama namni tokko ka beela sodaate imma beela ka sodaate fakkiidhaaf ogguu dhayxu ooyiruu isaa ogguu dhayxu laal duruu qaraa buqqisuu eegale imma dongoru jira dhakaa irraa guuree kaabii naqee ooyiruu isaa tana bareechee waan inni godhu jira. Maal sodaate namichi kun? Beela sodaate. Namichi boo beela sodaate hoo rabbiin nama ficaaseen hongeessu firii itti godheetuma beela sodaate sun duraa baha. Lala. Tanaaf Rabbii keenya yoo sodaanne gizee yaana namni gizeen deeme bakka yaa'eef sun numa dhaqa. Tanaaf Rabbi sodaachuu qabna. Rabbi sodaachuu qabna. Lala. Tanaaf maali sodaan tun firii qabdii bar samaraata qabdi. Samaraanni koofii maali? Shaawaanni sirraa cabu. Lazzaan shaawaadhaa boora'uu. Ma'asiyaa silaa akkasi feetu dhiisuu. Gama rabbii keetii dhiyaachuu. Sodaan firii hedduu qabdi jecha. Tanaaf bar sodaa jechuun obboleessa kiyya alangaa rabbii ka gaarii irra dawaamuutti si hirkisu. Oguu rabbii kee sodaatte immoo Khalas kara barachuu ka waan baratte dalaguu kana si hirkisa jecha lala. Tanaaf obboleen keenya rabbi sodaachuu qabna. Soomanuma keenya kana keessattuu laala rabbi sodaachuu qabna jecha. Bakka tam jirra, baatii tam keessa jirra, guyyaa kam keessa jirra jennee laallee rabbi sodaachuu qabna. Akkasuma qulfiin jannata ammaas ittibaa'ul kitaabi wa sunnah. Quraana hadiisa jala deemu laala. Quraana hadiisa bakka quraanni nurraa barbaade dhaynee bakka hadiisni nurraa barbaade dhaynee waan quraana hadiisni nurraa barbaade jennee dalaynee ittibaa keenya quraana hadiisa godhachuu laala. Maal jenna nabi rabbi alayhi salaatu wassalaami inna allaha hajaba tawbaa an kulli saahibi bidaa hatta yadaa bidaataha. Hadiisa ibnu maajahiiti. Rabbiin ni hajjabe jan tawbaa nama bidaa dalagu irraa hanga bidaa isaa dhiisutti lala. Amma baatiin tun baatii tawbaati shaaru tawbaa. Baatii keessa tawbatanii Rabbiin namaa qeebalu. Akka jan nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaami halkan kana cufa lallabaa tokko haa lallabuu jira jan lala. Akkam jaa lallabaan kun yaa baaqii alkhayri aqbil wa yaa baaqii sharri aqsir akkana jaa. Yaa nama gaarii barbaadu as garagali. Yaa nama hamtuu barbaadu dhaabbadhu hamtuu teetirra. Lala. Akkuma gaariin dalagan tun amma salaanni tokko 70 namaa ta'a sunnaan akka fardiin namaa taati jennu hamtuun dalaganis dachaa nama taati. Lalamma. Amma fakkiidhaaf namni masjida kana jala taa'ee salaata dhiisuu fi namni halaala taa'ee dhiisu wal addaa beeka. Amma kaabaa tana Makkaa kana hogguu dhayxu ummanni mootowwanii faan kaabaa tana jalaa firraa yaa'an. Eessa galan? Riyaadii firraa galan. Maaliif? Hamtuun bakka tanatti dalagan hamtuu jechuu beekanii firraa jalaa fagaatan. Yoo irra wayyaa taate jedhee ilaala. Amma ati gariin namaa masjida kana jala taa'eeti asi salaata dhiisa. Gaafa Rabbiin bakka tana dallee kana jala si kaayate dallee kana si maxxanse waan sii deemuuf qaba Rabbi subhaanahu wa ta'ala lala. Kaka halaalaa yaa Rabbi silaa masjida sun bira na galchitee jedhu ati immoo bakka tana si teessisee salaata dhabdee hongoytee masjida bareedaa kanarraa gaafa hongoyte gaafa si kasaaraa ta'e muree Rabbi subhaanahu wa ta'ala ati kasaaramuu kee ilaala. Kanaaf namni bira dhiyaatuu fi namni irraa fagoo jiru wal adda jechuudha. Kanaaf obboleen keenya bakka tanaas qaccelloo gallaaluu qabna. Qur'aana hadiisa jala yaa'uu qabna. Lala bid'aa irraa fagaachuu qabna. Bid'aa hogguu jennu ma baasa guyyaa keessaa bahee beeka. Rabbiin hin qeebalu. Aballaa waan yaqbala amala saahiba bid'aa hatta yadaa bid'aata. Rabbiin dide dalagaa nama bidaa dalaguu hin qeebalu jee hanga bidaa isaa dhiisu lala. Har'a bidaan tun beekaa bidaa yaada keessa jirti, jecha keessa jirti, dalaginsa keessa jirti bidaan tun lala. Baasni guyyaa keessaa beekuun. Kanaaf uti soommanni keenyaan soommana akka uummanni nu duraa soommanee salafa saaliyaa sun ta'uu qaba. Salaanni keenyaas akkasitti ta'uu qaba. Bid'aa irraa fagaachaa deemuu qabna. Qur'aana hadiisa ijoo godhannee jala yaa'uu qabnaadha. Akkasuma deebiimmaas wanni gaa jannata namaa banu tuula wanni Rabbiin miftaa jannataa godhe duuba ilmii shari'aa tana barbaaduulleen akkasuma. Amma isin warri ilmii dhuftanii ilmii caqasaa jirtan karaa jannataa irra jirtan. Nabi Rabbi maal jenna alayhi salaatu wassalaami man salaka tariiqan yaltamisu fi ilmaa sahalallahu lahu bihi tariiqan ilal jannah. Namni karaa tokko seene ilmii barbaadaaf Rabbi sababaa karaa sun seenuutiin karaa jannataa laaffisaaf jallala. Arraan tana ulamaan hogguu waa hasoytu banattee jala teessee caqasuun karaa jannataati. Bakka ulamaan irraa hasoytu dhayxee takkaa lama ofirraa barachuun karaa jannataati. Arra yeroon tolteeti aalama kana Rabbiin tokko godhee lala osoo deemuu biyya feete teessee ulamarraa qara'uu dandeessa. Biyya feete teessee ulamarraa caqasuu dandeessa. Ogguudha immoo akkana rakishtees bira wanni takka dhufte ija rakishtummaatiin ilaaluu hin qabdu beeka. Akkanuma banteetuma gartee yeroodhaan dabarsuu osoo hin ta'in maal jetti ulamaan? Rabbi Quraanaa fi hadiisa keessatti Rabbi Rasuulli maal jedhan? Jettee waan baratte sun hojii irratti kaaftee qaama keetirraa wanni sun mul'achuu qabdi malee akkanuma namumaa caqasaa yoo caqaste maati. Dhugaa sunilleen gaarumaa ammoo hojiidhaan waan tana barachaa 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 deemuu nu barbaachisa jechaadha. Ilmiin shari'aadhaa karaa jannatan nama geessu laala. Bar namichi akka jedhan nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam man salaka tariiqan yaltamisu fi ilma sahalallahu lahu tariiqan ila aljanna wa innal malaa'ikata latadau ajniyata li taalibil ilmi ridan bima yasna. Maleekaan goblaa sii lafa keessi jan nama ilmii barbaadaa deemuuf jaalala waan inni barbaaduu kanaaf lala. وإن العالم عالم لو استغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الهيتان في الماء. Nama aalimaa ka gaarii nama barsiisu araarama isaa kadhata jedhan namni samii dachii keessa jiru cufti hanga qurxummiin bishaan keessa jirtulleen araarama isaa kadhattutti. Qurxummiin bishaan keessa jirtu. Maaliif hayni keenya isaan beekame nuti azaabarraa isaan tiifamne hamtuun nu dhufuurraa isaan tiifamne. Irra maasiyaan tun yoo dalagamte ilaalama maasiyaan ilmi namaa asii dalagu tun ilma namaa bira kutteeti qurxummii bahaar keessa jirtu sun dheeboysiti. Bishaan baar goggogee aduu baafti. Aalimni kana maasiyaan dalaginaa je'ee akka qurxummiin baar keessa jirtu sun bishaan dhuydi. Akka bishaan duraan goggoyne godha jecha lala. Hatta waraabeessi kun amma aalimaaf araarama kadhata. Maaliif baktii duraan nyaatinaa ja'a aalimtichi warra baktii nyaatuu jira amma waan waraabeessi nyaatu lala. Irra sadaqadhaa ja'a waraabeessuma kana irrattuu. Hayni waa hundaa maaliin eegame ilmi. Tanaaf ilmii barbaaduun karaa jannataa taate jecha lala. Tanaaf wafadlul aalimi alal aabid. Ka fadlil qamari alaa saa'iril kawkab kawaakib. Fadiilaan namni aalimaa qabu nama akkanumatti Rabbi gabbarurraa akka jiini urjii taan irra caaluuti jallala. Jiini urjii irra caalu namni aalimaa kaan irra caalaa. Tanaaf ilmii barachuun, ilmii caqasuun wallaahi waan bareedaa, waan guddaa takka jecha. Akkasuma deebiin maas qulfiin jannataa ihsaan wuduu ofii tolfachuu, komeeta qaraanee irra dabarre sun, wudu'a kana beeka wadda'achuu miti kan Rabbiin irraa barbaade, tolfachuu, waddaannee tolfachuu. Tolfachuu ugguu jennummaa akkaataa Rasuulli itti waddaate wadda'achuu. Akkamiin Rasuulli waddaate? Maali fardii wudu'aa? Maali makruhaanni wudu'aa? Sunanni wudu'aa? Nawaaqidni wudu'aa? Maaltu wudu'a nama duraa diiga? Jennee takka takkatti qalbifannee beeynee, waa wudu'a keenya nuu tolcha, waa wudu'a keenya nuu guuta, waa wudu'a keenya keessa jibbaa, waa wudu'a keenya keessatti nurraa diigee balleeysa, takka takka barree namaa himuu danda'uu qabnaa beeka. Akkanumatti diin kana keessatti dhalamma ussetuma akkana yoo teesse, wallaala keeti yoo Rabbi gabbartee, dubbiin sirrii miti. Waan diin kee si tiisa, waan Rabbiin jee kan amma si tiisa dhalamma. Fakkiidhaaf hajjii ahkaama sii baratta, soommana ahkaama isaa baratta, salaata ahkaama isaa baratta, waa hunda ahkaama qaba. Waan hundinuu dhadha addaan baafannee beekuu qabna dhadha. Akkanuma taa'uu miti, baranneeti waan nurratti waajibate jecha. Kanaaf wudu'a tolfachuudha. Nabiin Rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaami? Man tawadda'a fa ahsana al-wudu'a kharajat khaxaayaahu min jasadii hattaa takhruja min taati asfaarii. Namichi wudu'a wadda'atee wudu'a isaa tolfatee, diliin isaa qaama isaa irraa baati, hanga qeensa jalaa illee baatu akka jallala. Qeensa kana jalaa illee laala. Amma qaamni namaa kun hundi dilii dalagaa bara. Qeensi kun amma feetu namaan dirta. Nama tokko tokko jira amma kan qeensa magarsee magarsee inumaa maasiumaan dalagu. Qeensi akkasii magarsuun maasii amasummaa siitu. Shari'aan teenya bultii 40 firraa jiraa nuun jette. Bultii 40tti qeensa, rifeensa bobaa, shaarul aanaa hara nuu goote. Qeensa akkasin magarsanii tokko tokkoon namaa inumaa waa keessa kaayeeti dheereessee akkasitti deemaan sun aadaa uummata diin hin qabneeti. Namni muslimaa qeensa bultii 40 geenyaan irraa jira. Hattaa qeensa jalaa illee diliin baatii jallala. Qaama isaa hundarra baate. Duuba akkasuma deebiin maas Nabiin Rabbii maal jedhan? Man tawaddaa haakadha ghufira lahu maa taqaddama min zambihi. Namni akkaan ani itti waddaadhe kana waddaate, diliin isaa ta dabarte Rabbi isaaf araarama. Wa kaana salaatuhu wa mashyuhu ila almasjidi naafila. Salaanni isaa, deeminsi isaa karaa masjidaa ka deemu ziyaada tahaafi. Dhalama dilii ta'e bishaanuma finnayxee waddaachuun kun sirraa fixeeti, deemsi karaa masjidaa deemtu kun, salaanni ati salaattu kun tirfii sii ta'aa deema jechuun, sii guddachaa, sii guddachaa, sii guddachaa. Maaltu akkas godha? Wanni salaata kana bareechaa, wanni salaata kana dachaa sii godha wudu'a jechuudha nuu kan nammaa diina kun. Si galeemma? Wudu'a kan ammaati. Akkaataa iddoo namarraa agarte osoo hin ta'in, akkaataa hadiisaa Qur'aanarraa nutti as dhufe, akkuma amma dubbannee irra dabarru kanatti, bishaan kee dheeyfattee, harka shanacha lameen marraa sadii dhiittee, achii booda bishaan kee bismillaahi jettee ol fuutee, funyaanii naqxee, afaaniis itti naqxee, waliin lulluuqqattee ol naqxe, irraa gad deebifte. Akkasii oofte jechuun kuma dhiyoo tana qaraa turre sun ilaala. Dhalaas haa ta'uu, dhiiraas haa ta'uu jecha. Duuba ammas wanni wudu'a miftaan jannataa akkumaan isin hime kanatti lubbuu isbaaqul wudu'i alal makaarii, gisee lubbuun hin feene wudu'a kana guuttachuu. Lalamma oguu qabbanaa kana wudu'a tana hin feetu lubbuun. Kanuma qaamni fayyaa qabu kana. Teemmuma silaa gootee feeta. Tana jalaa diddee bishaan kana finnayxee wadda'achuun hulaa waan jannata namaa banaati. Qulfii jannataati lala. Nabii Rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaami? Alaa adullukum alaa maa yamhu Allaahu bihi al-khaxaayaa wa yarfa'u bihi darajaat. Mee isin qajeelchuu jedhu waan Rabbiin isiidha maasiyaa namarra haqee darajaa isinii ol fuudhuun irratti eenu qajeelchi jeniin. Maal jeniin nabiin? Isbaaxul wuduu alal makaarih. Tokkoffaa irratti gizee lubbuun hin feene wuduu guuttachuu. Wa kasratul khuxaa ilal masaajid. Deeminsa karaa masjidaa heddummeessuu. Lala. Wantizaaru salaati baada salaat. Eega salaataa salaata eeggachuu. Eega salaata tokko salaatte taa'isee salaata eeggachuu. Waa sadeen kana himaniif. Amma wudu'a guuttachuun dhuga ni beekna. Akkumaan isin hime kana deemsa karaa masjidaa heddummeessuu. Lala. Zuuriin dhaqe jettee salaata cufachumatti hin deemaa oola. Namni nan jaju tokko tokko namaa akkana jiru jira. Namnummaan ummaas gariin oguu namni tokko immoo karaa masjidaa deemaa oole. Foon namichi dalagaan qabu laalaa jira. Irra wayyooyte itti tolte jedhanii bara. Itti tolte. Wal qixxaattee fi bara. Akkana jedhan. Wallaahi akka sun hin barbaachisu laala. Arra wanni isa oofaa bara rabbi sodaadha malee waa wal qixxaa'inyaaf nama hin deemanii beeka. Isiin addunyaadhaa bara waa nama wal hin qixxaattu. Nuu miti abbootii teenya nu duraati takkaa wal hin qixxaanne lala. Addunyaa wanni jedhan tun akka weelkaa lamaati. Takka guutuu takka hir'u. Yoo tanarraa tana guutte tanaa irrata. Tanarraa tana guutu tanaa irrata. Abad wal hin qixxaattu isin. Amma isin namni tokko tokko bara ogguu addunyaa arkadhe. Naaf wal qixxaatti ogguu isin salaataa jettan. Mee gaafadhaa warra ol kute kanaas wal hin qixxaanneef duraa irratte malee wal hin qixxaanneef. Amma addunyaa tana keessaa namni irra wayyaan nama daanyummaas hin qabne miskiina waan gartee silaa guyyaan nyaatu harkatu masruufa suni ka galgala warra isaatii wajjin tattaphatee qofa lala milkii namni keessa jiru nama suni lala namni hanquma harkatu takka si belt taa deemtisiin lalama namni immoo makiinaa takka bite lama silaa godhee jira kalama bite sadii silaa godhee jira. Hiraara akka inni keessa jiru nam tokko keessa hin jiru laala. Har'a yeroo amma keessa jiru kana keessatti. Ati barra yoo Rabbiin waan guyyaa fi galgala nyaatu Rabbi sii kennee fayyaa qabaattee ilmaan kee keessa jiraattee wallaahi ibaadaa Rabbii qabaatte namni akka kee keessa jiru mootiin mootii olii yoo sin jalsii ilaala. Dhugatti ni'maa Rabbii keessa ta keessa jirrus beekuu qabnaa beeka. Arraba namni isin warri akkana masjida seeysan kun miskinummaan qabne bara waa takka illee. Tujjaara namaa yoo isin jedhan isinii bara. Sila arraan tana ummanni isin hin tahin milkii isin keessa jiraattan qananii isin keessa jirtan sila harkanii irratti isin fixanii bara. Irratti isin fixan. Rabbiin hajjabeetiin garre malee arra isin bar waan ajaa'ibaa keessa jirtanii bar. Nama miiraasa rasuulaa hirachuu jiru bar isin. Gaaf tokko Abu Hurayraan magaalaa Madiinaa seeneeti ganda kanatti taa'ee waa gurgura tokkuma keenya kana bara magaalaa Madiinaa sunis. Yaa gandana isin ka ummanni miiraasa rasuulaa hirachuu jiranii isin as tatteessanii jedhan. Eessaa jedhan masjidaa kaa. Horii dhaqan deemaa hiradha. Hogguu dhufan ammoo seenan ilaalan. Maallaqa hiramu dhaban. Warra achi keessaa wal qaraa'isuu fi kataa'ee quraana qara'u harkan. Waan silaa dhufaniif sun dhabnaan achi deebi'anii Abu Hureyraatti. Abu Hureyraa waan ati jettu sun waan garree bar jedhee. Maal gartan jennaan orma achi keessaa wal qaraa'isu kataa'ee rabbi zakkaru akka keessanii kanatti taa'uu garree jedhe. Bar miiraasni rasuulaa kanaa jedhe duuba. Wanni rasuulli ilaalaa nuu dhakkisee nuti rasuula rabbi irraa dhaalle kanaa jedhe. Kanaaf obboleen keenya duuba arraan tana duuba akka himmatti jirru kun waan gaarii takka jechaadha namarra dawaameef. Deemisa kara masjidaa xaa'aadhaaf jecha deemuu heddummeessuudha. Hogguu jennu immoo xaa'aadhaaf malee namni tokko tokko immoo masjiida bira sagaraa jira sagarumaaf deemaa oola guyyaa guutuu. Kunis waan ajaa'ibaati. Masjiiduu bareedaa kana. Kan muslimni halaalaa dhufee itti salaatu kanaati udaanuu bichaa dhufuunis waan takka jecha. Hin barbaachisu akkisun. Salaataaf dhufuu qabda jecha salaatumaaf lala. Qaanfachuu qabda ammaas. Kan uummanni asitti akkana ol yaa'u ati fincaanteetuma asiin suuta akka nama saree waa hattee asiin akkana lol jechaadha kutuun kunis qaanfachuu qabda bira. Si keessa waa takka hin jiran jechuun ati qullaa qafoo deemtu ati immoo qafoo hayaan tokko silaa si keessa jiraate ni qaanfattamu akkamittiin masjida kana dhaqaa kaniin salaataa masjida kana ol hin seenne kaniin gaafaan du'e du'aa kiyya as fiduu ta'an arraan tana fincaanee akkamittiin deemaa bar masjidni kun caffee jannataati bar riyaadul janna bar caffee jannataa ol seentee kutachuu qabda deemfachuu qabda keessa gangalachuu qabda caffee jannataa lala. Kanaaf obboleen keenya masjidaas tatta'achuu qabna akkasuma ammaas intizaaru salaati baa salaa salaata eega salaataatti eeggachuu salaata eega salaataatti eeggachuu jechuun ta'aniituma masjida keessa salaanni tokko salaattee zuurii asrii achi si ga'u asrii salaattee magriiba si ga'u magriiba salaattee ishaa'in si ga'u ishaa'in salaattee subiin si ga'u akkasii miti. Ati immoo eega salaattee fayyidaa qudiyati salaatu fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Waajibaata rabbi irraa buuftee kaatee dukkaana kee banattee dalagatta. Kaatee itti dalagaa ta'etti bobbaatta. Bakkuma jirtu sunitti salaata kanaan narra jira zuuriin salaate asrii dhufuu ta'a jettee qalbii keessa oofuu kanaatu salaata eeggachuu. Malee moloksaawanii asi galanii harka namaa eeggachuun nama kadhachuun waan namaa kajeeluun shari'aa keessa hin jirtu lala. Maaliif rabbiin nama musliimaa irraa wanni barbaadu dalagachuu. Eega waajibaata rabbi ofirraa buusee dalagaa ta rabbi isaa laaffise dalagaa haraam hin ta'in ka'ee dalagachuu qaba horkee qaama isaatiin horkee barbaadee lala. Dalagaan tun ammaas caaltuuf kanan qabdu dalagaan uuma rabbiin sii mijjeesse haraama ofirraa eeguudha malee ati kaateetuma sababaa goota malee rabbumaa keessa barakaa namaa kaaya laala. Rabbuma barakaa keessa kaaya. Amma fakkiidhaaf hogguu laaltu yoo obboleessa kiyya laala. Amma biyya takka takka hogguu dhayxu nama tokko tokko garta ka suwaaka gurguru. Suwaaka gurgura bara. Ati imma yaaboo namichi kun suwaaka kanarraa waanuma harkataa jettee hedduu yaadda. Inni immoo rahaa keessa jiru ajaa'iba goota suwaakaan ammaas hin bitu bara. Gaara dhaqeetuma muka rabbiin magarsee muree yoo gaarri gaara namaa ta'u baate tolchee fidaa tirfii malee inni kasaaraan qabu. Kontirbaandii mimmaas eessa deemtaan jee namni irra qabuus hin jiru. Inni so'aakuma gurgure malee so'aakuma kana keessa rabbiin deebi'ee ziqa baasee fi ilma isaa huccuu bitee fi waan adda addaa godhee fi nyaata isaanii sila namichi harkachuu baate ittiin deebi'u boruu beeku warra irraa beektu lala. Ammoo dalagaa oguu dalagan ati numa sababda malee rabbii keessa namaa kaaya wanni waan ati dalagdu kana keessa rabbii barakaa sii kaaya jecha. Tokko tokkoon nama barammaa dalagaa tanaan dalagaa waan akkanaatiin dalagaa je'eeti waan akkanaa tan haasawa. Akkasii miti ati numa sababda malee mati daldala bareedaa tokkos ta'e Dalagaa numa dalagda malee rabbumaa keessa barakaa namaa kaaya jecha. Tanaaf masjida taa'aa ooluu miti. Wanni amma irraa dubbanne salaata eeggachuun qalbii teetiin salaata bira jiraachuudha jecha. Laala. Tanaaf obboleen keenya egaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa soomana kana nu haa laaffisu waan gaarii keessa jirtu hunda warra laaffisee fi gaariin takka illee biran kun rabbi nu haa godhu sadaqaan ta'uu zikriin ta'uu salaata eeggachuun ta'uu jammaa jabeessuun ta'uu wani takka qaawni qaawa kana cufaa deemuu qabna beeka lala ati qaawa diinagguu irraa cufte qaawni sirraa cufame beeka yoo diin kana qaawa bante mati sittis banamte qaawni Lala. Masjidaas qaawarraa cufaa deemuu qabda. Bootaa tee tana harkamaa deemuu qabda. Dalagaa irraayis qaawa cufaa deemuu qabda. Waa hunda irraa qaawa cufaa deemuu qabda lala. Tanaaf inshaallah gaa duuba rabbiin keenya rabbi nu haa qeebalu. Rabbi gaariis nu haa laaffisu. Gaa soommanaas rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kunoo guyyaa 10 geenyeetti 10 achi kuchiifannee kudha takkaaf yaana inshaallah. Warra gaa kurnan itti aanu kanaas akkuma kurna duraa masjida guutee zikriillee godhee waliis jaalatee walirra sadaqatee walii raamata godhee. Fixatu Rabbi nu haa godhu. Inshallah gama sheekha keenyaatiin nu dabarsa. Anti egaa halkanii guyyaan isinit jira.